أرمي يروح هندم على مالف مجونتي على جت ميت يا ديبتا بيتشون أتي وردي أنا قلت بربادي إيه أتنتظر نقول إيش بودمتي أتما ورابس قرتي ورابس خاتتي هروت إيجي يخام ورابس رفون خاتتي فون كان عنكان نزدبو نايجي جتوني جرتان نفقات أتي قد سي أسمانو دام سخي يكون ثم جري ولما قالتو سشوّد الجر أتما قد سي انت راجو ميفتي أما قد سي في راجون تاني ملاداتو جراني جتو Baalto kannite isa taagaaniif dura buuste ifi gubbarra bu'u deemti jechuudha. Booda ati gaaddise ati harkarra qaqqabu jirta waan ati harkarra qaqqabduuf hin beeku jechuudha. Salatee egaa qabattee gurbaa ariif irraa baasi. Sossobeeti guyyaa waan biraarra oolan gizee baaltoo ta'e akka inni ijaan baaltoo haadheetiin bu'a. Ani kana dhibu duraan dhiira jetteen dhayinee bakka sana. Maaltu huccuu si hanqise qofa ofirraa qabdu maaltu si hanqise. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وردفتو خبجمتو خينيا ديبير فيتين جيرا كو بيتن قاوان ديوتنا سوشال ميديا خانا جرجريسا جرو قبرديتين وفي أسمانو موفايو مالف بديجي چونگي سنس واني نولي واني نبچيسة إرغودا أما ندكوبي تكشونا دكوبي فيديو تنولي نالالو تبلتك تبتي بس لا اوتو كاري انت يا دكيت بقى نندي ماما نسي نزلاتو أرمي ماما كم نبيان ما نسيني كا سينا قول كم نبيان بس تبلتك تبتي asitti na qabalchiisa raajoon duuba gadi taate akkami gingisaa ani sodaata hoo yaani maal sodaata nama akka isaa sodaatee gingisaa yaani bakka tana naan gallee jeef duuba deebuu gatantaru maal tuffiteewu duraanuu dhiiraa aan dhiira fi beetee bakka san dhayitee miti dhiirummaa ta'e san guuttee agarsiisuu qabdaa jechuu yoo ammoo intala san dhuguma sanitti akkasitti isii ol qaceelchitee uummata gartee nama nyaatu sanitti ol qaceelchitee duuba jechuu barbaadde gizuma duraatu fuuteen deemtu jechuu garuu ammoo dhiirummaa hin qabdu raajoo dhugaa bakka san hin aarsite dhiirummaa hin qabdu bakka isin kootu na jala seen isin jette sanitti sila dura seentee waan jiraatu irraa bartee eega dhuguma sanitti an dhiira jettee galchite dhuguma dhiira galchite kan taatee gartee muciyyoo tana fuuteechi bakka san dhayitu taate maaltu gassi deebise dhiirummaan ta'e tana dhiirummaan gartee an dhiira dhalaan fuudha maarreen ta'a jettee deddeemtu sun kana. Akkana jechuun kun naddoodha malee dhiiraa miti jechuudha. Osoo dhuguma sani dhiira taatee onnee dhiiraa qabaatte har'a silaa osoo isii san gartee kalaama tokkotti hin baasne isii san ol nayxee badala silaa isii san tumanii si tumuu qabanii jechuudha. Isin lachuu baalagoota akka waliiti. Akkamitti qaanii takka malee raaju qaanii takka malee akkamitti jaartii soddaa intala sii dilan ala tursiistee haadha sii dura fuula dhaabbattee intala teetiin sii fide akkamitti jettaan qaanyii ta'e yaa raajii atiin kun nama sammuu yaadu sisee ati sammuu yaaduu dhiisii ganaa yaaduuf hin deemtu. Asumaanuu ummaa gaaddiseeti wanni hin sii dhaamu jarri lachuu yaasii dhufe jara lachuu qabiiti sangoomsi raajuu faa keessaafuu sangoomsi dhalaa jalaa galuu jite waan ta'eef akka inni dhalaa jalaa galu godhiin siin jaa kana hayyamaanaatu si kanne eegaa harka keesseene si harkaa bahuu inuman qabu jechuu raajuun. Si harka ifiif mana kee ilaa mana keetii ifiif dhufee seene jechuudha. Garuu ifiif dhufee mana kee seene si harka akkam baane. Amma kanan filiima sirra dhiqaniiti jarri intaloon maal si jala garaa godhu deema. Akka inni kan si jalatti hin goone ija mana dhuufirraa eegi. Ugguu gartee ija manattee ofirraa eegde raajuun zabanyaa mana keetiitiin taa'u. Namicha qabaa seera maal tokko qaali namarraa itaayi. Jaafa wallaa qobla najjeessa wallaa isilaan dhiyootana wallaa fayyaa qabaadde gacalootiin irraa haasawa garuu ammoo waan dhiyootana xiqqoona dhukkubeef xiqqishuu viidiyoo mataa irraa isinii qabaddee dhufa. Arammoo waan dhiyootana xiqqishuu dhukkubeef viidiyoo immoo mataan isinirraa fida guutuu fiduu hin danda'u garuu gizee biraa bal'inaan irraa haasawinaan isinicha maal jechuun jiraniinsa eessaa dhufte jechuun jiranii immoo maal jechuun jira waan isaan jechuun jiranii hin beekne. Garuu innummaanuu akkamitti geertee lubbuu isaatii maal kaayeeti intala namaa fuudhee dila kana ala tursiisee anaa miti ani hin tursiisne osoo dalagarraa deemanii natti goranii mana isaanii hin beeku mana kiyya hin beekanii jeeffirraa faradaa jechuudha raajuun.
bakka sana ammaa faraddaraa jee muciyyoo wajjumaan galuutti hin jirtanii gaafa maanduroo dhukkubee eeysii daasumii hamtuuta bittee fi geessisanii manuma isii hin jirtu intalti manuma isiitti doktooratti hin taane atumaan doktooratti ta'e bar way bakka gartee summii hamtuutaa baay'isanii maal jee mana isaanii ugguu jiran ani waan biraa doktorummaan qabu waa'ee gara dhalaa doktorummaadhaan qaba jee waa'ee dubbatee jechuudha nuti ni beeyna dhugaa nuti doktorummaa raajuu an doktorummaa raajuu qacallotti hin beekaachu doktorummaa raajuu naddoo jala deemu naddoo garaatti godhe irraa baasu sanuma bakka doktorummaan isaa arrammoo osoon doktor ani maarre ani kana juuti dhaqee ummata harka seenee jechuudha namtichi faan ilmaa akka nama gartii farsoo dhugeessa karaanuu akkasitti godhata ammoo raajuu yoom takkaa tumamee mitiiti taraatan silaa ammoo ana kun dhaqe garuu qabanii na ichin na hidhan jeessu daadda maleen silaaniin dhaqa garuu irraa baasa raajuu silaa goddaa wantalaa sanittiin irraa baasaa jechuu silaanii wallaa hin dhiisu jechuu ani lubbuu takkittii tanaan mashaakilan seenu jeetiin hogguu isaan laaffisan poolisatti fudhadheetiin dhaqaa jeetiin taa'u jira jechuu hogguu gartee isaan laaffisanii harka namaa galan poolisni nu alaaxuul mana hidhaa naqaa jechuu akkasitti raajuu irraa dalagaa jechuu ammoo intaloo aanuu irraa hin dalagan taloo feetu haadha sii bira jiraatti fedhu bakka feete jiraatti ijumaan isii agarraan hin dhiisu jechuu inumaatu ol baatee isiillee ol baatee jaartii ta'e narraa dhorki minaamin jette jaartiin ta'e waan hin qabne narra keessatti haasofte isiillee waan ati hin qabne sirran keenyan talan waan ati qabdu sirra haayen. Maal gochaa jirta jechaa ni jira mee amma gaaddisee Enik jedhaas. Isaan kun namichi kun si nyaachuu manna qixxuma si nyaateeti bakka namichi kun si nyaata. Dhugaa rabbi. Nan mana yaadesee dhaaqaan kuusitti mul'atan ta'e inni kun isa kan akka waan mateen dhayete jechuudha. Asiin gadi bu'e saree wayii ni jira garuu adii maa miti haileenyaadha garuu saree si nyaate si wayyu. Kanaafuu namni nama jibbee karaa namaan badu. Kanaafuu asiin bahee sin jechaa jiran na inni jisisin ta'e. Akka tanamu. Ati dhiiramutti gadi bu'uun dandeessu kan. Tanamu. Itoo bakka kiyaane na godhi nan baay'ee bal'isa taate. Na dhageenyiin baate baaltoo ta'e naaf kanas. Baaltoo akkamitti qabattee dubartiin akkuma taate dhiirame amma kaattee biyya tokko asii utaallan beeku. Akkuma argitan viidiyoon maal jetti maal jechuu jiranii baaltoo ta'e akka inni ijaan baaltoo haadheetiin bu'a. Ani kana dhibu duraan dhiira jetteen dhayinee bakka san. Maaltu huccuu si hanqise hofoo birraa qabdu maaltu si hanqise dhiira taatee dhayitee dhiira ta'e beeka. An kana dhibu kanaa barra. Eega takka an dhiira jettee bakka san dhaabbatte dhiirummaa maaltu si hanqise hin hanqatin dhiirummaadhaa beeka. An kan mallee asirra na dhibu jiru anumuma gaaddiseetu tana dhibu jirtu jara duraanuu baatii meeqa waliin ala jiru arrallee dhugumatti wal bira dhiistee dalagaa deemmattee haarisa irratti amantee an kana dhibu isummaan tunu akkam ijaatte haadummaan gaaddisee tayyaan tunu akkam ijaatte. Immoo onni siin jiru haadha gaaddisee yoo gartee ummata kana gartee siraa taana beekuu dadhabdee yookaan immoo qabuu dadhabdee yookaan tumuu dadhabdee hulumatee narraa banii yookaan raqama wanta kiyyala naa kaa'e yaani yuutuuba kiyyala raqama kee naa kaa'e bilbiladheetiin si qunnamee si dhufee anuun akka afaan oromootiin garsiisaa jechuun niin barsiisa afaan oromoo gaaddiseef raajullee niin beekan niin barsiisa isaan lachuu ati amma jara amantee wal bira dhiistee jarri bakka ati itti eegdu san bira kuteen siin ja'a miciyyoon ta'e raajuu mi'eeffattee dhandhamtee jirti raajuu yoo dhugaa san feete raajuu dhandhamtee waan jirtuuf raajuu jalaa hafuu hin dandeessu silaa jalaa hafuu dandeesse mana galchee miti akka fedhe haa ta'u silaa jalaa haftee ustee teessi nagaa isiin akkasii namni tokko oguu deema dhandhame quba haa oguu deema dhandhame deemi san ittuma mi'aa deema malee itti bushaan deemu jechuu amma gaaddiseen ta'elleen akkasii jechuu. Inni fuudhee manaan siigee jechuun waan balleessanii egaa fixan booda manaan siigee ati immoo kan inni manaan siigee isuma kanaa mana keessa qabattee intalateeti wajjin dhiifattee jechuun kan yookaan maneedhaan geessin kan yookaan tumtee firraa karaa hin ariin manuma keessa dhiifattee dalagaa bobbaatee galtaa jechuudha. Hanga dalagaa bobbaatee galtu isaan irra oolanaati waan qabduu jechuudha. Gaaddiseen ta'e raajuu mi'eeffattee jirti. Yoo dhugaa san feete raajuu mi'eeffatte. Raajuu dhugaa sanitti wallaahi hedduutu kanatti tole haaristichi mana sanii sun hedduutu kanatti tole. Wallaahi ati okkee dharra jirtaa jechuudha. Ammallee raajuu san gomsiisiin jaa. Viidiyoo irraa waraabdee ol hin baasin. Tumiiti dhalaa jalaa galtee jaartii ta'e biratti haadha ilmaanii bira ni deebitaa jiinii takkittii san amansiisi achirraa tumi malee viidiyoo irraa waraabiniin siin jaa.
ammoo haati gaaddise ati harkarra qaqqabu jirta waan ati harkarra qaqqabduuf hin beeku jechuudha. Ammoo ati gaaddiseen ta'ee raajuu meeffatte amma gaaddisee fi raajuun ta'anii mala dhaachuu jiranii jechuudha. Baartootti kan ta'e isa taaqaaniif dura buustee ifi gubbarra bu'uu deemti jechuudha. Boodarra walii haadha hidhanii boodarra isiilleen bu'uu deemti jechuudha. Ati immoo kana yaaddu maali? Nama yaadu ta'eeti yookaan intala ta'e qabattee gurbaa ariifirraa baasi. Ankaniin siidhaamu tokkittiin tanuma. Ammoo jarri sossobeeti guyyaa waan biraarra oolan gizee dalagarraa galtee yaanii gartee akka nama miskiinaa akkana ta'e inuma na dibdanii inuma wallahi na dibdanii hedduu ta'a. Ajuufi gaaddiseen namticha gartee haarisa keetii summii obaasaniiti. Raajuun anaatiitu haarisa ta'a. Miciyyoon teetillee gaaddiseellee raajuun haarisa nuu ta'u. Raajuun nama gaariidha. Sin jetti jechuu. Arraas gullaalu jechuu. Ati amma jarri walumaa galeettu si shawwatu jira. Ati amma waraabessa kaatteeti harroota eegii yookaan ammoo waraabessarra foon kaatteeti foon kana hangaan anas deebi'u naa eegii jechuun jirtaan na fakkaatte ati gaaddisee asumaanuu dhaamsa kiyya kun. Yoo dhuguma sanitti ati gartee ummata kana addaan hin fageessine akkuma maan duraatti ummanni waan balleessee gafixan na dhukkubee jettee sababa godhattee afaan oromootiin akkas godhanii jechuudha. Siifiteetiin jira. Dhugaasanii yoo deebite. Jechuun ati wardiyaa nagorichi barbaadde. Ati hin taatufi. Nagorichi barbaadde miti. Armee yeroo hunda ala maaliif mucoonti ala jettee meetti yaaddee beektaa? Harka lamaaniin haa eegee kun tagabbal. Kabajin kabaja garuu armee. Anniin kabaja. Namni kun mana kanaa bahu malee namni si maraachisu hin jiru sin jechaa jiraan. Ani ragama keen qabu mana kee namticha hedduu ta'eetii fi ati najiilcha mana keessanii dhaqooni yoo dhugaa saniin kottu raajuu cafaqii koo gaaddisee cafaqii naan jette ragama kee wanta kiyya jala naa kaa'e. Ragama kee yuutuuba kiyya jala naa kaa'e. Si argadhee si dhufuun hin danda'a jechuudha. Abdattee uummata waliin naqattee akka shuumoo fi ataraa waliin naqxee biraan deeminii adda eegii siin jaa asumaanuu minyooti siitanii waan harkaa qabdaniif jecha raajuun duraanuu beera keessa lachuu jala deemu jira waan ta'eef jala hinafu waan ta'eef amma faayinumaa manattuu dhaqee waan irraa nafneef asumaanuu ati jatee banadhuu siin jaa ummaa gaaddisee hirriba jirta hirriba irraa ka'ii jeerri bakka itti eegdu san bira kutee jira adda eegii ammoo yoo dadhabde akkan si gargaaru yoo feete raqama kee naa ergi siin jaa sanumaafuu wanni inni narra qabadee dhufe kana fakkaatti hordoftoota kabajamtoota kiyya hanga ammaatti waan hojiin turtaniif hedduu tokko galatoomaan isiniin jaa faayoo hinaaffaan si jeeftee hornaan jettanis hedduu tokko galatoomaan isiniin jaa. Waa biraa godhis hin jechaa hin jiru maallaqa isaa lakkaa'e kenniif hanga har'aatu kennaaf jirta miti uffata isaa huccuu isaa kenniif bakka ofirraa gaggeessi. Itoon ammas akkasitti OA jedhu argamee itoon hin argin akkamittiin baasa. Kan isa caalu jira sin jechaa jiran. Fidii kaama jibbara. Yeroo hundaa fidii birrii kanaan si bita jedhee kan birrii sirraa fuudhee achuma luqqum godhee us jedhu sana son taane waan nan bita jedhee itti yaade sana bitee kan sitti kennu waan godhi jettee hirgiti sana godhee kan sitti agarsiisu nama akkasiin si fidaan. Eessa jira? Mana kana keessa iyyuu ni jira namni akkasii sun. Mana kana keessa? Mana kana keessa? Armee. ምንድነው አንቺ የምታወሪ? ቆይ እኮ እኔ እዚህ ቤት ውስጥ ራሱ አለ። ቆይ አንዴ ጊዜ መጣሁ ውሃ ሰጥቼ መጣሁ። ማን ነው የምሰጪው? ቆይ መጣሁ አንዴ መጣሁ። ቆይ የምን ውሃ? መጣሁ። ልጅቷ ጤነኛ ናት እንዴ? ወይስ ያማታ? አቹ አመዳፊ ኮት አርሜት የወጁ ወሊ ከነ ይችላል። ካለቹ እንጅሩ ረኩን ቀባቲን ተቆጣ ይሄን ለክሲ ባስሙት ዋን አንስንጀ ዋናን አንጅ ዋናን ምን ጀትለ ሁንዳ እሺ ቆፈ ይታታ ማስብለቲ ከናፉ ጫለሲ ኮታው ታፍቆ ቀቢስ ሰነ ሰው ራባስ አፍራ ቀብደንካ ካምብራን ይጅራል ወኪን ከርመ ቆየት ማላንጀት ንብራ ደምተም ማላንጀት ምን ብለሽ ነው የትሹ ከነ እኑ ደሚ አርሚ ቢሻን ኤወቴ ጊዜ በሪ ጓጓጓ ጉዱ ነው አገይታኒ አካ ቢሻን ኤወቴ ናገል ኤን ፍዲስን ጀድ ወጂኬት ወጂን ኩን አርሚ ቆይ ወድጋ ሰው ወል ማሪያን አርሚ ኮቱ ጎዳቲ sen ta ol bayta Armin inde abadu kai mal tensa at wardiyaadha ata umado malif ta mal abachan jilati abachan jitni mal Armin mal marra ko qabare ዋናን ሲንጀት እሺ ዋና አርሜን ሲንጀት እሺ ጀቱ ቀብዳት እሺ የተፈናበት ማይ ለሽ አከም ሰው ፌት
Ani maalis hin jedhe eegam nama si kabajuu si barbaachisaas hin jenneen. Mucaa si sammuu si dhukkube moo akkami? Ayyaana kabajoo akkam gochuun qabaate? Maal waan itti deebiin? Akkoo maal goonee akkam goon? Indeet hin adarga. Dalage feetu jechuudha. Badala gartee bakka gartee mana san keessa mana dukkanaa keessatti mana ubbuu feetan ifaa ala nama dhaamsan. Qaallichi sun ifaa ati ibsiif jettee kalee gargara manna irra gube. Manna irra gubeeti akka feete feetu du'inaan jiru. Maaliif? Tokkoffaa feetu haarisa na godhabu. Feetu immoo bidoo bishaanii jechuudha. Bidoo bishaanii alaa na gursiisa feetu. Feetu barmeela na gursiisa. Barmeela keessaan cabaadha. Ittoo waraabiyyi. Maaliif? Yoo feete immoo mana kana sirreessii bolu bakka ranjii godhi ranjii na bitu. Akkasiin na hojje. Maaliif caljee yoon taa'u maal na godha? Nama kana nargama beekan. Akkana jechuu bichaan laaliin yaa mucayyoo. Ani nama kana nama maatii qabu. Ani maatii isaatti saraarsuufiin deema malee sarraatanyaa isa godhachuu hin barbaadu ani. Waardiyyaa isa godhachuu hin barbaadu. Maaliifuu maatii qabu, nama warraa qabu, nama mana qabu. Kuni hojii qaba. Hojii irraa inni sababa keessa waamee fide malee tidaarii hin qabu. Kanaafan akkamitti nama kana tidaari irraa baasee maatii isaatti araarsuu kan irra jiru maatii isaatti araarsuu dhiisee asitti fidee zabanyaa isa godhadhee isa daanyaa yaa fi akkamitti bareeda waan لا عادي لو ما قد سيدا بيتشون أتي وردي أنا قلت له بدي Asin taatufi? نقول له بدي أني سر كلام عن هاي جي أخو تقبل خلاص Kabaj in kabaj خلاص garuu arme. أني إنك بجا